Ayiduu tanaa gara jabeetti guyyaa namaaf hin qabdu qaxaroos namaaf hin qabdu gaafuma dhuftee nama fudhattee deemti. Nagaa isiniif haa baay'atu hordoftoota chaanaalii kootii ashamaa harka fuunee akkam jirtu nagaa keessanii ani nagaa kooti obboleettiin keessan baga nagaa taatanii eegamtanii yeroo kana geessanii kan boruufitillee waaqayyo sinaa eegu isiniin jedha. Viidiyoo argitan kana suuraa obboleettii keenya argitan kana micayyoo tana Dubaayii gubbaarra kan hojjechaa turte jechaadha. Gara biyyaa galtee waarrattee baay'een turre hin baddalamte jechaadha. Jireenyi biyya lafaa kanarraa dhugaa rabbii baay'ee gabaabduudha. Ani micayyoo kana TikTok irratti niin beeka. Yeroo baay'ee waan badaa tokko waan hojjettu yookaan sirballee gadi lakkistu osoo hin taane TikTok ishii irratti waa'ee amantaa ishii qofa kan hojjettu turte micayyoon tun jechaadha. Baay'ee nama gaariidha yeroon akkasittiin ani viidiyoo ishii jala seenee jechaadha narra gala waan ta'eef fooloorsii godheen jira. Yeroo boqotte jedhanii rip jedhanii waarratanii poostii godhan hedduu takkarreeffadhe jechaadha. Jireenyi biyya lafaarraa tana jiru ammam gabaabduudha xiqqishuudha guyyaas hin qabdu har'as borus ta'ee guyyaatti lafarraa deeman hin beekan garuu immoo dadhabbii ishii waggaa baay'ee waggaa jaha isaa oliyyuu ta'uu danda'a biyya arabaa kana Dubaayii turtee waarrattee ara dadhabbii ishii kana dhala ishii irraallee adda fagaattee waarrattee waan dadhabdee godhattee walitti qabatte kana ishii biyya lafaarraa kana gaafa ishiin galtee totti boqodheera dhala koo wajjiniin nan ta'a jettu. Egaa duuti itti dhuftee waarratteetu duuti lafarraa obboleettii tana godaansistee jirti. Baay'ee tokko nama gaddisiisa siniin jedha kan jannataa ishii haa godhu. Biyya lafaarratti inni ishiin dadhabdee inni ishiin bu'aa ba'ii hedduu dabarsite hundumtuu ta'uu deeddee jirti. Wagguma xiqqoorree maatii ishee wajjin dhala ishee wajjin akka ishiin hin turre egaa kana taateetti carraanii eenyu kooma ture wanti koomatanis namni koomatanis hin jiru jechaadha nama miti kan uume waan ta'eef hin koomatamu siniin jedha ka wanti hin koomatamne wanti sodaatanis ishii dhabeettu ani nafnis immoo du'umatanas siniin jedha garuu du'a dursarra wanti sodaachuu qabnullee sakamseetanii waan badaa tokkorraa fagaachuudha waan jallaa tokkorraa fagaachuudha waan hundumarra kan caalu immoo gaarummaa hojjechuudha. Boruu ofiillee beekuudha jechaadha. Akkuma har'a jireenya biyya lafaa kanarratti buunee baanee bu'aa bayii hedduu keessatti walii gadi kaachaa oollu kana qabeenyaa horachuudhaafis mana ijaarrachuudhaaf jireenya keenya jijjiiruudhaaf maatii keenya jijjiiruudhaaf bu'aa bayii hedduu keessa dabarree waan hedduu ta'aa oollu kana dhiphachaa oollu kana ishii biyya lafaarraa ishii keessa deemnu kana boruun koo maali jennee isa yaadachuu qabna jechaadha. Boruu keenyallee waa kaawwachuu qabna. Irra caala hundumarra kan dorsu jireenya isa borii santu caala waan ta'eef isiniin jedha. Dhaloota baay'eedha waa'een inni waaqarraa kun hin galuu fi maaliif seetan ammuma har'a jiraatan kanarratti waan badaa dalagaa oolu. Garuu immoo laala jireenyi xiqqishuudha isiniin jedha. Obboleettiin keenya kun akkanatti godaantee jirti. Sababa ishiin ittiin baddalamte maaliin akka ishiin baddalamte garuu argachuu hin dandeenye. Egaa obboleettii keenya rabbiin boqonnaa siif haa kennu ishiin lafaa si diddeerti ishii olitti boqodhu siin jenna. Obboleettiin tokkollee akkasuma jechaadha yeroo gara Suudi Arabiyaa irra turte ishiin immoo ishiin tokkollee Joordaan irra turte kan natti himte tokko jechaadha obboleettiin kiyya tokko galtee waarratteetu Finfinnee gubbaarraa odoo taa'aa jirtu jechaadha. Maatii ishii bira otoo hin ga'iin ishiinis jechaadha. Finfinnee keessattan boqodhaa jettee waan baadiyyaa kana hin beektu waan ta'eef achi keessattan boqodhattee guyyaa sadan takkarra waan hin turre jechaadha gaafa boqodhaa jettee waarrattee Finfinnee otoo maatii ishiin argin guyyaa sadan arfan takka gaafa turtu maaliin akka lubbuu ishii darben beeku hiriyaa ishii tokko jechaadha akkasittiin micayyoon ollaa kiyyaa takka akkatti lubbuu ishii dabarte jettee na taasofte jechaadha baay'ee tokkoon gadde. Egaa waaqayyo hunda isaaniitu isaan haa yaadatu siniin jedha wanti godhanis hin jiru waan ta'eef kana siniin jedha jireenyi biyya lafaa kanarra kunoo ishii kanadha obboloota kiyyaa wanti har'aa nu dhiphisu kun keessa dabarraa keessa ganneetu deemna wanti nu bochisu kun hundumti isaatu gannee deemna garuu immoo wanti nu biraa hin hafne maalinni seeta waan nu hojjennu waan nu goonu yaadan akkamii akka yaannu maal akka hojjennu maal akka yaannu maal akka goonu laphee cabaa akkamii akka qabnu garaa dhiifamaa akkamii akka qabnu isa qofadha kan nu biraan hafne jechaadha. Ishee lafarraa kanarratti yeroo hunda yaada keenya akka hin hidhanne nullee nu haa gargaaru
garuu obboloota kiyyaa obboleettiin teenya tuni dhugaa rabbii waan gaarii dalagdi maaliif namni amantii isaa irratti waan gaarii tokko dalagu baay'ee dasneedha jechaadha. Maaliif bakka sirbaaf yeroo hin kennitu waan nama qeeqaa waan nama arrabsaa amantaa nama irra deemtee nama arrabsu waan akkasii keessaa harka hin qabdu mucayyoon tuni amantii ishii qofadha ishiin jechaadha yeroo hunda kan irratti xiyyeeffattee jirtu. Akka ijoollee tokko tokko amantii namaa arrabsuudhaan yookaan waan hedduudhaan kan miti miidiyaa kanarratti kan ishiin turte jechaadha. Ishiin garuu kanuma ishii kana amantiidhuma ishiitti amanatte kanarratti jabaattee waa irratteetu suma bakka du'aa ishii godhatti masmurii ishii irratti banatti jechaadha. Nashiidaa jedhama akka obboloota kiyya musliimatti nashiidaadhuma sana fayyadamti jechaadha. Har'a eenyu keenyatu meeqaa keenyatu amantii keenyaaf iddoo qabame dhugaa rabbii of ilaala obboloota kiyya. Meeqaa keenyantu amantii keenyaaf iddoo qabaateetoo amantii keenya gubbaarra dhaabata. Kaan isaanii sirbaa ooluu kaan isaanii waan baay'ee ta'atii oolu jechaadha. Amantii isaanii dagatanii kaan isaanii immoo amantii namaa arrabsaatii oolu. Waan hedduudhaan namatti walitti bu'aa oolu. Waan gaarii yoo dalagan gaariidha. Waamichi rabbiis hin beekamu. Guyyaan itti lafa kanarraa kaanis hin beekamu. Kun akkanattu otoo ciisanii achiin hafuu danda'u jechaadha. Otoo deemanii achiin hafuu danda'u jechaadha. Maal beektu waan hin beeknu dhugaa rabbiiti jechaadha. Akkasii isiniin jedha obboloota kiyyaa mucayyoo tana rabbiin araaramuuf isiniin jedha. Isinillee akkasuma jabaadhaa isiniin jedha. Maafan jabaadhaa isiniin jedhe seetan boruu keessa sana hin dagatina kanan jedhu jechaadha. Yeroo baay'ee gorsa akkasiillee isiniin fida boruu keessan hin dagatinaa isiniin jedha. Baay'ee tokko nama gaddisiisa waa'ee mucayyoo tanaa ijoollee qabdi. Egaa ijoollee ishiirraa waggaa baay'ee waggaa hedduu turtii waggaa baay'eedhaan booda gaafa ishiin naxxee immoo deebitee bira xiqquma turte baay'een tutturre jechaadha. Egaa lubbuu ishii deemeera waan ta'eef bakka hin galle dhaxxeetti waan ta'eef bakka boruu sana dhaxxe jechaadha. Namni hundumtuu achi deema waan ta'eef kanaaf raamata ishii dhafaa godhu isiniin jedha. Hiriyoonni ishii akkasuma firoonni ishiillee adaraa keessan jajjabaadhaa homaa miti isiniin jedha. Hundumti keenya sanumaaf teenya waan ta'eef dabaree eegganna. Gaddan baasinaan dhiphatinaa isiniin jedha. Waan dhaggeeffattaniif hedduu takka galatooma jajjabaadhaa. Rabbiin ijoollee ishiillee haa guddisuu fi abbaa manaa ishiillee jajjabeessuu fi ijoollee ishii hundumaa haa guddisuuf isiniin jedha. Ishii immoo nama jannataa ishii haa taasisu. Akkasii isiniin jechuu barbaada. Inni nagaadha isin baase isinillee nagaadha isin agarsiisu. Waan hundumarrayyuu guyyaa waaqayyoo yoo ga'e maal godhu wanti godhan hin jiru waan ta'eef isiniin jechuu barbaada. Waan dhaggeeffattaniif galatoomaa. Viidiyoo kana yoo isinitti laayikii godhaa, sheerillee godhaa. Yeroo gaarii naaf qabaadha. Warri har'a mana koo dhuftanii maamila koo ta'uu hin dagatinaa. Baay'ee sin jaaladha, baay'ee sin kabaja. Obboleettii keenya waaqayyo mootummaa isaa keessatti ishee haa yaadatu. Yeroo gaarii naaf qabaadha. Baay'ee turtii gaarii viidiyoo biraatiin amma walitti deebinutti. Ciao baay'ee sin jaaladha.